Haala akkasii keessatti filannoon kun filannoo osoo hin taane tapha daa'imaati jedhanii haala keessaa ba'an kana keessatti akka hojjetuuf of qopheessu kanaafuu uggurri taa'ee sochiin kamiyyuu hin jiraatu. Sanarra darbee dabballummaa mootummicha abbaa irree sanaaf ba'uu fi nagaatu jira, waan keessaa filatantu jira, filannoo haqa qabeessa deemuu danda'a jechuu fi warri baala gizee ofiin jedhee daandiitti yaa'u ammoo balaa dhalachuu dandahuu fi isaanumatu itti gaafatama fudhata jechuudha. Ashama, akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Voice of Oromiyaa? Bakka jirtanitti nagaan keenya isin haa dhaqqabu jenna. Kun haasawaa Jaal Marroo Dirribaati yookaan immoo ajajaa olaanaa Waraana Bilisummaa Oromooti. Ajajaa olaanaan Waraana Bilisummaa Oromoo turtii yeroo dheeraatiin booda haasawaa taasisanii, haasawaa isaanii kanaan Waraanni Bilisummaa Oromoo guyyaa har'aa irraa jalqabee guutummaatti daandii cufee jira. Uggura labsii kaa'ee jira. Tasuma qaamni tokkolleen guyyaa har'aa irraa jalqabee Oromiyaa keessa socho'uu hin danda'u jedhanii jiru. Kunis ammoo filannoo Abiyyi Ahmad amma biyyattiitti gaggeessaa jiru mormuudhaaf, filannoon kun akka naannoo Oromiyaatti hin gaggeeffamne ugguruudhaaf akka ta'e ibsanii jiru. Ajajaan Waraana Bilisummaa Oromoo filannoon kun soba akka ta'e, filannoo sobaa kana ammoo Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad guutummaatti filannoo dhugaa fakkeessuudhaaf yaalaa akka jiruu fi filannoon kun dhugaa akka hin fakkaanne, Oromiyaan nagaa akka hin qabne, akkasumas Itoophiyaa guutuun nagaa akka hin qabne agarsiisuudhaaf nuti ammoo filannicha danquu qabna, filannicha guutuu hambisuu qabna jechuudhaan ibsa laatanii jiru. Akka hoogganaa WBO dubbatanitti, filannoon haqa qabeessi Itoophiyaa keessa kan hin jirre yoo ta'u, filannoon kun fakkeessaaf kan godhamu akka ta'ee fi paartiin Biltsiginnaa yookaan paartiin Badhaadhinaa ofuma isiitiif ofiin dorgomaa akka jirtu ibsanii jiru. Filannoo kana ammoo mootummaan filannoo haqa qabeessa wayii akka fakkeessuuf yaalaa jiru ibsanii, filannoon kun iftaan yookaan guyyaa Isniinaa gaggeeffamu yookaan Wiixata gaggeeffamullee naannoo Oromiyaa keessatti filannichi akka hin gaggeeffamne yookaan tasgabbiidhaan hin gaggeeffamne danquudhaaf murteessanii daandiilee cufuu himanii jiru. Ajajaan WBO. Ajajaan WBO ibsa kennaniin guutummaatti daandii cufuu qofa utuu hin taane, qaamoleen guyyoota torbaan kana keessa har'arraa jalqabee torbaan tokkoof naannoo Oromiyaa keessa kan konkolaataadhaan socho'an ta'e yoo deeman, yoo miidhaan isaanirra ga'e ammoo itti gaafatamummaa hin qabnu, isaantu itti gaafatamummaa fudhataa jaanii haleellaa irratti raawwachuudhaaf dhaadatanii jiru. Kanaaf uggura kanaan wal qabatee haasawaa bal'aa Jaal Marroon taasisan guutuu isaa qabannee dhufnee jira. Haasawaa isaa kana guutuu akka dhaggeeffattan isin affeerraa. Haasawaa isaa waliin turtii gaarii. Haasawaa isaa eega dhaggeeffattanii booda, dhuguma filannoon Itoophiyaatti amma gaggeeffamu haqaa miti? Yaada keessan kennuu dandeessu. Haasawaa Jaal Marroo akkamitti ilaaltan? Yaada keessan kennuu dandeessu. Koomentiin banaadha. Kanneen YouTubeii kanaaf haaroo taatan subscribe godhaa. Fayyaa ta'i, Jaal Daandii. Baga nagaan na eegde atis. Ayyee, fayyaa ta'e, Jaal Daandii. Kuni waan gabaabaa ifallee, Waraanni Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa zooniilee 8 jiran hundumaa keessatti duula bobbaa hegeree Oromiyaa eegaleetu jira. Duulli suni har'amaaf eegalee, uggurri immoo waliin wal qabatee maaliif jiraate kan jedhuufi dalagaa seenaama impaayera Itoophiyaa keessatti dhalannee kan argines, seenaarraas kan baranne, argaa dhageetti warra keenyarraa, akaakilee abaabilee irraa dhagahaa kan dhufne, impaayerittiin kun erga afaan qawween ijaaramteetiin asitti takkaamayyuu wal jijjiirraanii aangoo barcuma siyaasaa dabarsanii walii kennuu karaa nagaa filmaataan gaggeeffame akka hin jirre beekamaama. Biyyi kun waggaa hanga kanaa qabdi, umurii hanga kanaa qabdi, wal mormisiisaa naa jiraatuyyuu malee umurii kamuu haa qabaattu. Filannootiin mootummaa wal jijjiiree takkaama hin jiru, hin jiraannes, hin dhageenyellee. Egaa inni bara kana ammoo ittuu baddu baasaa isaa yeroo kaanillee beektaa, filannoon fakkeessiin tokko tokko inuma gaggeeffama. Filannoo fakkeessii kana keessatti namni nagaan baheellee abbaa barbaade filatee bakka bu'ummaa kennatee galuus baatu, garuu nagumaan bahee mootummichuma abbaa irree sana na filadhaa jedhe sana korojoo inni qopheesse sanatti guuteellee hin gala. Har'a sunuu dhibeetu namni abbaa filatuu dhabuu qofaa osoo hin taane akkaataan itti filatan iyyuu hin jiru. Biyya gadadoon itti baay'atee, duutii dhala namaa homaattuu lakkaahamuu dhabe keessatti nagaatu jira. Namni nagaan bahee waan barbaadu filatee, abbaa barbaadu buusee, abbaa barbaadu immoo keewwachuu ni danda'a wanti jedhu qoosaa madaa namaatti ashaboo naquu fakkaata. Egaa biyyittii kana keessatti haala akkasii adeemaa jiru kanaan uummatumtiyyuu nama siichi tarmii biraaf waggoota itti aanan dhufanii fi Ajjeechaa itti fufiinsa akka qabaatu, buqqaatiin itti fufiinsa akka qabaatu, hidhaaf saamichi itti fufiinsa akka qabaatu sagalee sii kennineerra jechuun yakka jechuudha. Kanaafuu uummatis waan silaayyuu filatuun qabu, mootummaan hin jiru, mootummaan inni jiru hattuu, hattuun jiru kun immoo wal qindeessee duruu bakka walii kennee xumurateera. Beekama waan beekamu, itti bahiinsaa waan beekamu, waan irraa filattu hin qabdu. Hegereen Oromiyaa kanaan duras afaanuma qawwee jira. Warri nu gabroomses afaanuma qawween nu gabroomse. Dhagaa darbachuu hanga qawwee dhukaasuutti humnaanidha mootummaa buusuu malee filmaataan mootummaa buusuun aadaa biyyittii kanaa ta'ee hin baratamne, baratamuus hin dandeenye, har'as sanumatti ta'e. Haala akkasii kana keessatti gaa uummanni Oromoo hegeree ofii, hegeree biyyaa fi hiree sabaa murteeffachuu hin danda'u. Rakkoo fi gidira amma keessa jiru keessaas karaa filannoon inni ittiin of baasuu danda'utu hin jiru. Haala akkasii kana keessatti egaa mootummaatu jira. Mootummaan kun immoo jijjiiramaan dhufee, jijjiiramni kun immoo jijjiirama hundee rakkoo bu'uuraa kan Oromoo fi kan sabaaf sablammii biyyittii keessa jiru jijjiiruu ni danda'a jedhee namni bahee filachuu danda'u hin jiru jechuudha. Of goyyomsuu yoo ta'e malee paartiileen hedduun isaanii hangi ta'ee jalqabumaayyuu waa hilchuu hin dhaqne, gariin immoo takka waa hilchee ilaalee karaatti irraa harca'ee, kaan ammoo egaa waan qoqqoodamtee yookaan immoo qircamtee jirturraa barcuma wayii argachuu fi bakki kennamee fi kan waliin waayila ta'ee deemus inum jira jechuudha. Kanarraa kan hafe haala akkasii keessatti filannoon kun filannoo osoo hin taane tapha daa'imaati jedhanii haala keessaa ba'an kana keessatti uummanni bahee akkaataan inni itti hiriire na ajjeesii, akka na ajjeestuuf ammoo kunoo beekamtii sii kenne jedhu hin jiru. Kun yoo jiraates hin danda'amu. Waraanni Bilisummaa Oromoo kanaafidha. Hegereen biyya Oromiyaa, hireeni saba Oromoo fi saboota biyyittii keessa jiranii karaa nagaan akkaataatti argamuu danda'amu tokkoyyuu hin jiru. Ni dadhabne, hin dadhabame jechuudha. Hagaa mootummaa kana waliin, mootummaa abbaa irree hattoota walitti nam'an kana waliin kallattii adda addaan warri isa mormu nagaaf tasgabbii fiduu fi araaraa fi barcuma araaraatti illee walitti dhufamee taa'amee ture. Mootummaan sun abiyuuzuma gochaa itti fuferraa kan hafe nagaa buusuu akka fedhiin hin jirre mul'ata. Kanaaf dhagaa hegeree Oromiyaa humna qawwee keessa jiru ilmaan isaa wareegama dargaggoo fi dargaggeettii yookaan qeerroo fi qarreen Waraana Bilisummaa Oromoo jalatti ijaaramee lolachuu danda'uun, uummanni Oromoo immoo isa kana waan qabu hundumaan bira dhaabbatee itti of kitimee jijjiirama hundee addunyaan kunis har'a abbaa humna qabuu fi irree qabuttu jiraachuu danda'a. Kanarraa kan hafee dhugaan qaba jettee dhugaan ofii miila baasee manatti namaa dhufu akka hin jirre waan hedduurra arguu jirraa jechuudha. Kanaafuu hegereen Oromiyaa kan inni murtaa'u akkaataa kanaanii filmaanni fakkeessii ittiin nama ajjeesuu fi legitimacy argatanii hin danda'amu Oromiyaa keessatti jechuu jirra. Waraanni Bilisummaa Oromoo kanattidha jira jaaldaandii. Isatti dabalatas uggurri sochii torbanoota tokkoof adeemu uummanni Oromoos ta'e sabaaf sablammoonni biyyittii keessa jiranii filmaata kana akkaataa kanaan filachuun haala hin danda'amnee fi waan irraa filatan illee haala hin jirre keessatti of goyyomsuu fi nama goyyomsuun illee akka hin danda'amneef sochii tokko kamiyyuu akka hin goone, mootummaa hin qabne kana mootummaa isaaf ta'u jijjiirrachuu fi tolfachuu irratti akka hojjetuuf of qopheessu. Kanaafuu uggurri taa'ee sochiin kamiyyuu hin jiraatu. Sanarra darbee dabballummaa mootummicha abbaa irree sanaaf bahuu fi nagaatu jira, waan keessaa filatantu jira, filannoo haqa qabeessa deemuu danda'a jechuu fi warri baala gizee ofiin jedhee daandiitti yaa'u ammoo balaa dhalachuu danda'uu fi isaanumatu itti gaafatama fudhata jechuudha. Kanarraa kan hafee wanni addaan jiru jaaldaandii, wanti goonu waanuma duruu gochaa turre. Abbaa irree akkaataatti morminu waan ittiin morminu hundumaa fi waan ittiin dura dhaabbannu hundumaa qawwee keenyattis dabalata malootaa fi tooftaa jiran hunda fayyadamnee waan gochuu qabnu keessaa kunis tokko. Kanuma dhagoone. Waraanni Bilisummaa Oromoo bobbaan isaa bobbaa milkii fi bobbaa injifannoo akka ta'u asumaan hawwaa. Bobbaa kana cinaatti ammoo uummata silaa wareegamnuu fi wareegama kafalluufii fi hiree isaa jijjiiruuf deemnu, hegeree biyyaa tolchuuf deemnu kana qabaa gochuufii qabnu, eeggannoo gochuufii qabnu. Gochuudha qabna. Sansaakkaa fi naamusa Waraanni Bilisummaa Oromoo ittiin beeku raawwachuudha qabna. Uummata keenyaa miti booji'amaa nutti dhukaasee boojinee qabneef illee qabaa gochuun barbaachisu gochuutiin waltajjii mootummaan abbaa irree kun fakkeessii fi tarmii itti aanu yookaan yeroo itti aanu siichitti nama ajjeesuu fi legitimacy yookaan beekamtii argachuuf deemu kana tolfate waltajjii injifannoo fi waltajjii milkaa'inaatti akka jijjiirru jechuun barbaada. Kanatti dabalatee yoo waan haaraan jiraate, akkuma beekamu ibsa karaa official miidiyaa dhaabichaa Arraata Biyyoolessa Oromiyaa fi kallattii biraatiin illee argachuun ni danda'ama jechuu. Fayyaa ta'e, jaaldaandii, kana dhaqabna.